Tole hordoftoonni chaanaalii baadiyyaatu gara viidiyoo kanatti baga nagaan dhuftanii viidiyoo kana keessatti immoo Microsoft Word yookaan Office Word fayyadamuudhaan akkamitti research keenya formatii isaa sirreeffanna kan jedhu waliin kan ilaallu ta'a. As keessatti warroonni research hojjetan yookaan proposal thesis waan garagaraa hojjetan formatiin thesis keessanii yookaan research keessanii akkam ta'uu qaba, akkamitti bareeda. Yuunivarsiitonni seera mataa isaanii qabu. Seera mataa isaanii sanayyuu fayyadamuudhaan akkamitti bareechifannaa kan jedhudha. Kan biraa namoonni riippoortii dhiyeessuudhaaf report writing irratti odeeffannoo akkamii isin barbaachisa yookaan immoo reportiin yookaan gabaasni keessan suni akkamitti formaat ta'uu qaba kan jedhu san waliin ilaalla. Amma fani faayila tokkoon qaba as bira nan banadha. As biratti waan formaat goonu qofan isinitti agarsiisa malee dokumentiin kun maal ibsa kan jedhu sana waliin ilaaluun hin barbaachisu jechuudha. Sanaaf dokumentiin kiyya chaaptarii 3 qaba. Chaaptariin sadanuu of jalaa waan garagaraa ibsu, teebilii kan qabu jira, akkamitti formaat goona kan jedhu waliin ilaalaa jechaadha. Fakkeenyaaf isin mala kana fayyadamuu dandeessu. Akka tasaa ta'ee Times New Roman godhuu qabdu font type isaa jechuudha yookaan font family isaa. Font size isaa immoo 12 ta'uu qaba. Waan akkasii kan jedhu jiraachuu mala. So rulii University keessanii sana hordoftuu jechuudha. Anamma normal text yookaan immoo body isaa barreeffama body ta'ee 12 irra Times New Roman gochuun barbaadaa jechuudha. Warra immoo mata duree ta'e isa guddaa 16 taanee 14 taanee 12 jecha akkasitti akka deemuun barbaada. Taniif chapter 1 namma mata duree guddaadha. So as bira dhufeetiin font type isaa filadha. Times New Roman font size isaa immoo 16 sana booda bold ta'uu qaba. Centerii ta'uu qaba. Hiriirri isaa yookaan alignmentiin isaa akkanatti gochuu danda'a jechuudha. Inni kun immoo mata duree isa jalaati. Kunis akka tasaa ta'ee inni kunis amala kanaan ol fakkaataa qabaachuu mala. So 16 bolding godhaa kanas achi centeriirran godhaa lakkoofsa inni itti godhamu tokko chapterii tokko waan ta'eef tokko jedheen akkasitti lakkoofsitti godhaa. So isa kana immoo achi jalatti argama waan ta'eef Times New Roman godhaa achi immoo 14 isatti aanee waan jiruuf jechuudha. Bolding godhaa gara bitaarra jira waan akkasii gochuu dandeenya. Hamma dhumaatti garuu akkanatti deemuun hin ulfaataa jechuudha. Kanaaf duubatti deebi'ee mala salphaa tokko isinitti agarsiisa. Waan wal fakkaataa ta'e yookaan immoo amala wal fakkaataa warra qaban amala wal fakkaataa akka isaan qabaatan yeruma tokkicha sirreeffannaa sana booda nuti ajajuu qofaa jechuudha. Fakkeenyaaf normal text yoo ta'an yookaan immoo bodyidha. Fakkeenyaaf isaan kun bodyidha. Hamma asii jechuudha kun bodyidha. Bodyin kun amala wal fakkaataa qabaata. Font size isaa 12 font type yookaan immoo font family isaa Times New Roman dha. Hiriirri isaa yookaan alignmentiin isaa ammaaf bitaarra jira. Hiriirri isaa asiin bitaarran wal qixxaatee jira. Justify ta'uu qaba yookaan immoo gara lachuun wal qixxaachuu qaba. Kana akkamitti hundumaafuu apply ta'a. Isa kana qofaaf osoo hin taane hundumaafuu faayila kana keessa kontentii waan kanaan amala wal fakkaataa qabu akkamitti wal fakkaataa goona kan jedhu waliin ilaalla. Dursa kontentiin kun yoggaa irratti kilik gootanii as bira style kan jedhu kana keessa isa kanatu ifee mul'ata jechuudha. Amala kanaa qabaa jechuudha. Ilaala as biratti callisnee kilik goonu amala kanaa qabaa jechuudha. So isa kana sirreeffanna. Right click irratti goona dhanne then modify jennaan. Then as biratti yeroo hundaayuu warri amala kanaa qaban Times New Roman akka ta'an yookaan immoo as keessaa filattanii irratti kilik gochuu dandeessu. Font size isaa immoo 12. So kan itaanu kan biraa as biratti space isaati jira. Spacing isaa inni kun tokko tuqaa duwwaa fakkaata tokko 5 akkasii inni kun tokko tuqaa 5 fakkeenyaaf as biratti mul'ata jechuudha. Asirratti kilik gootan single space jedha. Asitti kilik gootan 1.5 line space. Yuunivarsiitonni baay'een yoo ilaaltan seera isaanii irratti 1.5 fayyadamu. Warri double space fayyadamanis jiru. Isin akka isin barbaachisetti fakkeenyaaf isa kana irratti kilik goone double space dha jechuudha. Kana jechuun garaagarummaan laayinii kanaa fi laayinii kana gidduu jiru double space. Yuunivarsiitiin ani keessa ture 1.5 fayyadama. So ani 1.5 fayyadama jechuudha. So 1.5 erga gootanii booda wanni isin barbaachisu kan biraa hiriira isaati. Hiriira isaa justify gochuu qabnaa jennee. So inni kun leftidha ammaaf active kan ta'ee jiru kun centeridha kun rightidha. Justify isa kana jechaadha. Kana jechuun wal qixxaatu jechuudha asiin. Alignment yookaan hiriirri textidha gara lachuun wal qixxaataa ta'a jechaadha. Okay jettanii baatu. Amma yoo ilaaltan ilaala warri amala wal fakkaataa qaban hundi isaaniitu Times New Roman ta'anii jiru. Amala wal fakkaataa qabu waan ta'eef hundi isaaniitu Times New Roman ta'anii jiru. Hiriirri isaanii justify ta'ee jira jechaadha. Mata duree yoo ta'e akkamitti sirreeffanna? Mata duree yoo ta'e Microsoft Word keessatti heading jennaani heading 1 heading 2 heading 3 jedhee deema. Heading 1 mata duree gurguddaadha. Heading 2 isatti aanee kan dhufu. Heading 3 jara lamaanitti aanee kan dhufu. Akkuma lakkoofsi isaa guddachaa deemuuni propertiin isaa garaagarummaa qabaachaa dhufa. Font size isaallee xiqqaachaa dhufa jechuudha. Fakkeenyaaf kan kun heading 1 dha. Kunis heading 1 dha.
kun heading 2 goona. Kana jalatti headingiin biraa hoo jiraate yookaan immoo afaan oromootiin gumee yeroo qopheessinu akkaataa itti gumeen qophaa'u sanaan wal fakkaataa jechuudha wanti isaa. Saniif chapter 1 kan jedhu kana heading 1 irra kaa'achuun barbaada. Isa kana garuu heading 2 irra kaa'achuun barbaada. Kanaaf callisnee akkatti select goone kanas heading 1 gara biraarrattis warra heading 1 irra taa'u qaban akkasitti gochuurraa heading 1 aluma tokko akkuma amma sirreessine kana sirreessuu dandeenya. So dhufneetuma homaa odoon tuqin right click goona heading 1 irratti. Then modify jettuun. Sana booda typein isaa yookaan font family isaa Times New Roman, font size isaa 16 isin 14 fayyadamuu dandeessu yookaan immoo ruulii kaampaasii keessanii fayyadamuu dandeessu. As biratti kalarii isaati kabira. Kalariin isaa duratti hin ilaalle yookaan immoo isa kaan keessatti hin ilaalle automatic gootu jechuudha. Automatikiin gurraacha'eeti kan jiraatu yoo kalarii biraa kan ta'u ta'e yeroo print gootan isin jalaa haphataa jechuudha. Hammi qalama inni waraqaa irratti print godhu suni kabira as biratti center irra ta'uu qaba. Akka kanatti jechuudha gidduu keessatti ta'uu qaba. Sana booda erga gidduu keessa gootanii booda asitti 1.5 dha. Spacing inni tekstiiwwan biraa waliin walirraa fageenyi inni qabu. So isa akkas erga gootanii booda okay jettanii baatu. Heading 1 sirreeffanneerraa jechuudha. Ilaala amma isa kana irratti click goone yoo asirra keenyu akka kanatti nutti mul'ata. Odoo irratti click hin godhin jechuudha. Heading 2 akkasumatti sirreeffattu. Heading 2 ammas formatiin isaa Times New Roman yookaan font family isaa, font size isaa 14, coloriin isaa automatic 1.5, heading 2 waan ta'eef heading 2 gara bitaa irratti yookaan left irra goona hiriira isaa jechuudha akka kanatti mul'ata. Okay jettanii baatu. Then heading 3 hin dhufu yeroo tokko isin dhufuu mala. So akkamitti arganna kan jedhu ilaallu. Akkanatti yoo expand gootanii ammas as keessa illee hin jiru. Isa sana fiduudhaaf akkam goona kan jedhu mee waliin haa ilaallu. Kanaaf heading 3 akkasitti isin dhufu yoo barbaaddanii iddoo kana dhuftanii xiyya kanarratti click gootu. Xiyya ishee kanarratti jechuudha. Maqaan ishii akkuma asirratti mul'atu style jetti yookaan immoo alt control shift fi s wal faana tuquudhaan akkasitti ilaaluu dandeessu. Yoo kana tuqxan ishee kanaan dhufa style dhufa. Style irratti heading 1 heading 2 hedheeti heading 3 hin jiru yoo barbaaddan as keessa. Isa argachuudhaaf gadi buutanii option kan jedhu kanarratti click gootu. Sana booda as biratti style pane option nu dhufa. Select style shown jedha recommended jira gamma yookaan immoo kanuma Microsoft Wordin nuuf eeyyame faatu jira. So isa sana all irra goona. All style. Then as biratti immoo as recommended kan jedhu kana akkuma jirutti dhiiftu. Sana booda gadi buutaniiti paragraph level formatting jedhu kanallee tick gootu. Sana booda okay jettuun. Yoo asitti ilaallu hin dhufa jechuudha. Heading 3 maal dhufee jira jechuudha. So heading 3 fayyadamuudhaaf asirratti click goona. Sana booda update heading 3 too much selection jennaan. Argitanii heading 4 nis dhufee jira. Heading 5 nis akka dhufu barbaadan asuma bira dhuftanii update heading 2 much selection jettuuni. So as biratti nu dhufu jechuudha. Sana booda ishee kana cufnee baana. So heading 3 dhufeera. Akka university ani keessa jirutti heading 3 modify yeroo ta'u Times New Roman ta'eeti formatiin isaa 12 ta'e bold italic ta'a jechaadha. Isaan kuwwan duratti yoo ilaaltan ta'e ofumaa bold ta'anii jiru. Italic garuu hin taane. Asitti immoo spacing isaa tokko tuqaashan gootu left irra gootu jechuudha. Fonti color isaa yoo barbaaddan isin automatic godhachuu ni qabdu yoo color kan ta'u ta'e sana booda okay jettanii baatu. Heading 3 ni dhufeera jechuudha. Heading 4 yoo barbaadan haaluma sanaan akkasumatti deemuu dandeessu. University tokko irratti heading 3 font size isaa 13, heading 4 immoo 12 akkas ta'uu danda'a. Sanaaf akka university keessanitti sirreeffattu jechuudha. Sana booda heading 1 kan ta'uu qabu dhuftaniituma heading 1 gootu. Heading 2 kan ta'uu qabus akkasumatti. Kun amma heading 1 dha. Heading 1 umarra goona. Heading 2 kan ta'uu qabu heading 2 goona jechaadha. Haala sanaan sirreeffanna. Yeroo heading irra gootan garuu kan kanaas 1.5 ture, kan kanaas 1.5 ture walitti hidhamee baay'ee walirraa siqa. Sanaaf walitti siqsuu yoo barbaaddan isa tokko irratti click gootu yookaan immoo fakkeenyaaf chapter 1 irratti click godha. San booda as bira dhuftu paragraph groupii kana keessa yookaan home tab keessa seentanii as biratti remove space before paragraph. Kana jechuudha kana dura space yoo jiraate remove godha. Kana irrattis click gootu akkas hin barbaachisutti remove space before paragraph yoo jettan ilaala. Sanaaf amma gidduu kana lamaan 1.5 jira jechuudha. 1.5 irratti tick ta'eera jechuudha. Isa kanas akkasumatti remove space. So erga kana gootanii booda baay'ee bareedaa dhufa jechuudha. Kan biraa as biratti ilaala. Insert tabin jira heading 2 dha kun heading 1. Kun fakkeenyaaf tokko ta'uu danda'a. Tokko tuqxanii tuqaa tuqxanii space tuqxu
Sana booda formaatiin nambaringiin dhufa jechuudha. Kun immoo achi jalatti mata duree xiqqaadha. Kanaaf 1.1 ta'a jechaadha. Zeen point gootaniit space gootu. Sana booda formaatii sana fudhata. Yoo akka malee isin jala siqe duubatti tiksuu akkanatti hin dandeessu, bakka barbaadanii tiksuu hin dandeessu jechuudha. Zeen home taabin immoo kan biraati. Sun insert taabidha. So kun maal ta'a? Heading 2 ta'eet 1.2 ta'a jechaadha. Space gootu. Sana booda formaatii sana fudhata. Click irratti gootan select ta'a jechuudha. Warri feature wal fakkaataa qaban yeroo tokko select ta'u jechuudha. So home taabinis heading 2dha. Ammaaf heading 2 ifee jira yoo ilaaltan asirratti click gootanii. Inni kun immoo textiidha jechuudha. Kanatu ifaa active kan ta'u. Page layout tab jedha. Inni kunis heading 2 kan biraati. Irratti click gootanii booda 1.3 jettuun space yoo gootan formaatii isaanii fudhataa jechuudha. Akkasitti formaatii kana fudhachuu qaba. Yoo hin taane nambaringii keessan eegdanii haalan itti fufuu hin dandeessan. Fakkeenya 1.3 akka irra deddeebi'een dhufne istaayiliin kun dhufuu qabaa jechuudha. Yoo ta'uu baate garuu as keessa seentanii kan sirreeffattan ta'a. San viidiyoo biraa irratti ilaaluu dandeessu.